qaban ma himte kanatti jaarsa miskiina kana gubuuf jettaniiti malee waan biraatiif mini gubuuf itti baay'attanii. Nguru nani kunuunsinaayyuu tokko harka waliin tokko fariqaa. Haa maashaallah. Deebii keetii na ajaa'ibee naani seene maashaallah deebii bareedduu deebistee maashaallah jabaadhu. Ani immoo karaan deemaa jira tariitii sirratti wanni ta'uu danda'a. Lallaba kee lallabadhu jabaadhuuti inshaallah. Akkan jedhe. Jedh. Namni waaqa ta'uu hin danda'u. Namni waaqa ta'uu hin danda'u. Namni waaqa ta'uu hin danda'a. Okay. Waaqno nama ta'uu hin danda'a. Hin danda'u. Erga waaqni nama ta'uu hin dandeenye namni immoo akkamitti waaqa taare? Halkanoo guyyaa ta'uu hin danda'a. Guyyaan halkan ta'uu danda'a. Dhiirri dubartii ta'uu danda'a. Dubartiin dhiira ta'uu dandeessi. Namni dhagaa ta'uu danda'a. Dhagaan nama ta'uu danda'a. Hin danda'u. Kuni herrega hin jirredha warri namaani waaqadha jedhani. Herreguma hin jirredha waan sammuun namaas hin fudhannedha. Egaa inuma jedhan immooti malee jedhanii madha bar jedhanii madha malee namni waaqa ta'uu danda'a kan jedhu sin jiru. Jedhanii beektaa jedhaniidha. Jedhaniin immoo ragaa ta'uu hin danda'u. Akkas sahii. Jedhaniin amma oduu duriyyuu hin ga'u. Namni Yesuusin waaqa dhadhee namni Yesuusin waaqa jedhee waaqessi karuma gabaabaa. Yesuusin waaqa jechuun amma oduu durii hin ga'u. Amanamummaaf dhugaa ta'uuf. Oduu durii nama odeessetti jira. Namni garuu Yesuusin waaqa godhe tokko ulaagaatti waaqa godhuu danda'u hin qabu. Innillee ulaagaatti waaqa ta'uu danda'u hin qabu. Nama fakkaata waan ta'eef. Mikinaatuma afaan ofiitirraa baasee inni ani waaqa keessanii anaan na gabbaraan jenne. Ofiisaatii ani waaqa keessan jechuu danda'a bar. Amma waa'ee kee Hamadiin akkana jechuurra uummanni kuni ani akkana ittee osoo uummatatti himatte fakkeenya waa'ee kee eenyummaa keessa sumatu ibsamiire. Sirrii. Afaan keetirraa dhagaa. Osoo moo Ahmad akkana jedhee dubbadhe si hamachuu taatiyyuu si galee. Kamii wayii. Atau finjatnya hum itu kasarati sinar gamne. Akkasii dhugaadha. Waan akkasii. Waan akkasiiti waan hin danda'amne hin danda'ama jedhanii kan jedhes gaasaanii waan abbaan jedhe garuu nuti karaan kun sirrii miti daandiin kun sirrii miti Yesuusin mitiiti mobaayilii harkatti baatanii waaqa jechuun hin danda'u. Garuu karichi karaa dhugaa miti karaa jireenyaa miti karaa jireenya bara baraatti nama geessutu hin taane karaa abidda bara baraatti nama geessudha. Kan akkasitti quba qabaadha. Guyyaa boorii ergaa nuun hin geenye akkasini hin jennee fi wanti kun hundi kan inni himamu diinummaa Yesuus qabaannee miti jaalala isaa qabaanneeti malee diinummaa kan qabnu nuti fira isaadha inni obboleessa keenyadha. Isin immoo isatti amana nama waan beekuu qaban nama Yesuusitti namanne ittiin faradamaa jedhu yeroo hedduu. Eeyyen dhugaadha ittiin faradama. Nama Yesuusitti namanne ittiin faradama of course dhibbarraa dhibbatti faradama. Firdiin kun kan inni faradamu warroota Yesuusin waaqa jedhutti faradama. Warroota Yesuusin waaqadha. Ati ajjeesuu dandeessa, kaachisuu dandeessa, jiraachisuu dandeessa warra jedhee waaqa jedhee isatti amanutti faradama. Warri ati ergamaadha jedhee amanutti hin faradamu. Warri ati saba Israa'eliif ergamte jedhee amanutti hin faradamu. Warra ani inni nama akka keessaniidha jennaan eeyyeen ati nama akka keenyaadha jedhee amanetti hin faradamu. Kanadha kan isaan beekuu qabanii.
Namoonni tokko namni Yesuusitti amane ittiin faradama jedha. Wangeelli jedhu dhufan yeroo dhiyeessan maali Yesuusitti kan hin amanne eenyu dharee? Kaanee yoo ilaalle obboloota keenya warra kiristaanotaa dhugaa kana itumanni isin diduu fudhadhaa itti amana Yesuusitti amanaa itti amantanii jirtaniiti akkaataa itti amanan immoo nuti isin barsiisa malee isin hin beektan yoo beektu ta'e immoo kottaa nutti hima akka inni natti amanaa jedhe san nuti waaqa isin jettan kanan dhabne bartoonni Yesuus 12 Yesuusin waaqa jedhanii waaqessanii beeku bartoonni isaa 12 Phaawulos Yesuus waaqadha isa waaqessaa isin jedheera eessumaa dhufere Kan isaan maaf dhiisnata? Gaaffiin kun sammuu keessan keessaa taa'u paasteroota mee gaafadha paasteroota gaafadha qeesota gaafadha bartoonni Yesuus 12 sun Yesuus waaqadha waaqessaa jedhaniiru Yesuusinoo waaqessaniiru jedhaati mee nuun gaachuudha gaaffii jallaa gaafattu gaaffiin keessan gaaffii sirrii miti gaaffii akkasii gaafachuuni isinii waan Yesuusin jibbitanii fi waan kiristaanota jibbitanii fi nu jettu miti mee isin barsiisota keessan gaafadha kan keenya rakkoo miti ati gaaffii keetti gara mata duree keetitti deebi Sumayyaa Hayyee gaaffiin kiyyallee kanarratti hundaa'eeti waan ta'eef jecha mee roozan siin deebisaan agarsiisin jette. Hayyee baga nagashitee galatoomii nagashuu keetti akkamaati. Nayyaa galataa Rabbi alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Nagaadhaa fayyaa keetti garuu jirta? Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Maal ture iyyuu Sumayyaa mata dureen kee? Mee Ahmad wajjin dubbadhu. La Hamadi shataab si'aati manaa fi dhagatii ta'e dhiifama wajjis waliin an dubbadha. Anii fi inni tokko wal keessa jirra. Wal keessa jirtanii? Saalan gargari garuu. Yaa ta'u kan Yesuusii fi abbaan illee gargari ka abbaa fi ilmi illee gargari bar. Atii fi Hamad wal keessa jirtanii? Wal keessa irra gaafa dhumti tokkuma musliimni. Deebiin keenya tokkuma. Deebiin keenya tokkoo fi wal keessa jirran ikkoo tokko. Amma gaafii kee gaafadhuu siin jenna. Siin gaafadha habiibti. Hayyee itti fufi. Maal ture mata dureen gaafii keetii? Waaqayyo nama ta'uu ni danda'aadha. Namni hoo Waaqayyo ta'uu ni danda'aadha. Eenyu Waaqayyo nama siin jedhe? Hin danda'a jenne Waaqayyo nama ta'uu ni danda'a. Eenyu siin jedhe giftii? Yaa gaafii dabaruu fi Waaqayyo nama ta'uu ni danda'a. Waaqayyo nama eenyutu akkas jedhe eenyutu nama jedhe? Gaafii si gaafadhee bar Waaqayyo nama ta'uu ni danda'a isin jedhe gaafii gabaabaa hin danda'u jette okee kalaas irra taarreerra miire. Eessaa fiddee ati siin jedheem? Gaafii si gaafadhee siin jedhe bar eessaa fiddee osoo hin taane Waaqayyo nama ta'uu ni danda'aadha siin jedhe. Waaqa eessatitu namaa siin jedheem ani immoo? Waaqa kiristaanonni hordofanitu namaan siin jedheem ani immoo. Waaqni kiristaanonni hordofan kamiidha inni nama kan jettee ati waamtu kun? Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos nama guutuudha waaqa guutuudha jedhanii waaqessu malee nama jedhanii waaqessu waaqessaan turreeti keessan turreeti. Yesuus nama guutuudha waaqa guutuudha mii? Ragaa macaafa irratti Yesuus yaani nama guutuudha waaqa guutuudha jedhu ni jira. Yohaannis tokko baasitii anaafsitu waliin dubbata otoo namni tokko nu gidduu seenin ishee. Yohaannis tokko sammuudha hin qaba. Waaqayyo nama guutuu hin jedhu. Jalqaba sagalee ture sagalee Waaqayyo bira ture jedha malee waaqa guutuu nama guutuu kan jedhu yootiin ati dhuguma macaafa keessatti argite anatu dhufee dhiifama siin gaafata. Yohaannis tokko Sumayyaa miti beebiin haffasdeerti daandii garaa keessaa qabu haffasdeerti garaa keessatti. Maal garaa keessaa qabdaati qo'ee garaa keessaa qabaachuu hin dandeessu amma nan iyyisiisin halkan kanaani. Ilmoo ati kiyya dhaggeeffadhu amma achi asiinatti naasa'iniiti. Ani akkasiin jedhee boqonnaa tokko dubbisii. Hawwi kootu seenu. Ni argattaan siin jedhe. Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa baay'ee baasii dubbisii guddisa. Qo'ee yeroo tokko muitin qabadhe.
Rabbuu irratti rakkise Yohaanis boqonnaa takka lakkoofsa takkaasina wallaahi ni numa rakkate. Namni kamuyyuu gaafii kamuu barbaade Yohaanis waan bira hin haasa'in Sumayyaa kan gaafatamteen alatti. Okay, baasa fi abbaan ta'e. ani sammuudha siifan jedha Habiibtii tiyya siifta. Mucoo sammuudhaan hin beektu ati amma bara ol firraaffatteerta. Ayyee wallaahi sammuudha nan beeka ijoollee nu safara kana guutuun ishee safarri kun sammumaan beeka Yohaanis tokko lakkoofsa tokko safara kiyya. Sumayyaa manna bira raafiin sagalee gadi qabadha.